Raddachaa zinuubi. Warra duraan dagate toobaa yaadachiisinuufi xiqqaa guddaan haa salaatu xaaharachiisinuufi qaceelloo teetiin rabbii keenya qalbii jiisinuufi qaceelloo teetiin rabbii keenya qalbii jiisinuufi rabbii guddaa ifaa qabsiisinuufi hijaabarraa kaasi khalqii if agarsiisinuufi warra karaa didellee kara dachaasinuufi warra duraan dagate tawbaa yaadachiisinuufi xiqqaa guddaan haa salaatu xaaharachiisinuufi qaceelloo teetiin rabbii keenya qalbii jiisinuufi qaceelloo teetiin rabbii keenya qalbii jiisinuufi qaceelloo teetiin rabbii keenya qalbii jiisinuufi qaceelloo isaatiin rabbi qalbii isinii haa jiisu, dhufaa'u rabbi isinii haa jiisu, asitti hamtuu isin dura haa jiisu, warra boo milkiin gir itti jette rabbi isin haa godhu, kasin milkiin laa gir isinitti haa jettu, kasin laal milkiin isini gir haa jettu, warra milkiin rabbi biraa gir itti jettu kan rabbi isin haa godhu, akkasii hamtuun isin garraan gir isinirra haa jettu, kasin toltuun hoo itti gir jettu, kasin gartee raamaan isin haa godhu, kasin gartee warra raamaan akkas godhe rabbi isin haa godhu, akkasin naatuun binneen karaan oolee kanaa ulaa dura numa dhadhaabbatti, naatuun binneen ulaa isin dura haa dhadhaabbatti, kasin gartee warra makiinaa ulaa dura dhadhaabbatti, mana gartee makiinaa ulaa duraan qabne isinirraa haa diigu, mana makiinaa ulaa duraa asalitti hin katabinii san isinirraa haa diigu, mana makiinaa moodeela ulaa duraa qabu mana garii ka asarmattuu rabbiin katabiniifi jira san isinirraa haa diigu, mana gartee ka akkasii Oromoo qofaatu mana zalaalam jee ijaarrata malee ormi nuti huccuu qaba si dura haa fixu jenna. Waan biraan jennuun baana. Mannillee qabu nu dura haa fixu jeniin baana. Manallee isin dura haa fixu. Mana isin dura haa fixu. Nuti goddaamaaf barri mana wanda jenna amma Dubaayii fi maalirratti mana fooqii dhibbaaf wayii kana mana fooqii 20 30 kana bara amma 20 taanaan ijoollee irra jigaa. Mazagaajaan sin dhiisuun baana. Mazagaajaan sin dhiisu hoggasan jiigaan baana. Ijoollee irra jiga jenne keenya kafataa jala kaanu takka ijoollee irra jigee. Miskiinummaa bakka kaa. Achitti hoo dhugaaf fooqii Addis Ababaa keessattuu hin ijaaramini Dubaayitti amma 20 ko geessi. Jiiganiin baana. Akkana jennaan gurbaan tokko noolee tana gaan akkana jee wallaahi wallaahi Adam wahumaan ija tiyyaan hin arge. Wallaahi barsanuma himuu jirtaa jeen baana gurbaan. Wanni isaan irraa baafatan daawwitii qofa. Irraa baasan sibiilli qaama keessaallee wanna waan itti afuufanii jira. Fiif itti godhanii meeqa gubbaatti afuufan. Daaraan siillee karaa gurraacha irratti asiin bahu jee. Akkasuma gattee iji. Akkasin maaltu akkas godha? Maallaqa duubaan as deemuutu na duraa hiiki. Na duraa hiiki moodeelaan jaara. Na duraa hiiki jee fooqii dhiiba ijoollee irra jiisaan baan. Isaan dhiibaa beeyte. Nuti maallaqa kamtu nu duuba as dhiibaa himanii nurra jiga malee. Akkasitti maallaqa hudduu duuba as deemuutu akkasin mana namarra diigaan baan. Akkasin nuti manaa'u makiinaas takkaa nu duraa fixu hin jenne. Manaas takkaa nu duraa fixu hin jenneen baan. Haabbumee qatti kan ilma keessa fuusifnu ilmi ilmaallee keessa fuudhuu barbaannaan baan. Maamaan nuun ga'e mana biyya ijaarre diinee san. Ka bulkeessa ijaaru san diineen mas ka armaataadha ijaaru san diineen mas ka fooqii ijaaru kalaas akkana malee maallaqa goddaa maasumaa teessee diiggaa manaatu dargiin haa galatoomtu isiin nu barsiise. Manuma gartee ka abbaan kee ijaare irraa diigdee ka biraa ijaaru maali mana amata meeqa ijaarame keessa taa'uun mana gartee rabbii rizqiin kasabiniin fa sanfaa keessa teessaan baan sanfirraa diigdanii mana makiinaa ulaa duraa rabbi katabee fi jiru san rabbi isin haa jaaru, kan warra jaaru isin haa godhu, kanis kan warra jaaru mannummaan makiinaa rabbiin hin katabiniin ka fuula ol garagalee jiru taatu ka gaggaragaluu makiinaa qaba yoo jee gaggaragalchee isin haa dhaabu, san duratti ulaa katabnee bakka jee kama pilaana laalan inni namaa kennan himne pilaanni isaa akkamii ka'ee jedhanii laalan karam garagalaa baa garagalamoo dhiha garagalaa bar filaana duraan kaasee jiraan warri samii yoo ati kara isaan gartee filaana irraa hin qabne kaafte kaa mana jaarte kalaas makiinaan teessisa achuma dulloomti malee namni wanna godhu hin jiru hin baana kaa mana gamas garagalu makiinaan qabu kaasun mana gamana garagalu qabaami warra bilaana makiinaa irra ijaare rabbi sinaa godhu warra bilaana san irra ijaare. Kasin milkaa'u isin haa godhu. Alsaa isaan duraa isin haa baasu. Jaalalaan isin haa badhaasu. Dooluu dooluu har'a namaa miti aboo maulaan guuta isinii haa oolu. Adduma deemtanittu milkii isin haa sooru. Dooluu dooluu har'a namaa miti aboo maulaan guuta isinii haa oolu. Adduma deemtanittu milkii isin haa sooru. Adduma deemtanittu iimaan isin haa sooru. Adduma deemtanittu milkii isin haa sooru. Adduma deemtanittu ilmi isin haa sooru. Adduma deemtanittu jaalala isin haa sooru. Adduma deemtanittu rizqii isin haa sooru. Adduma deemtanittu jaalalle isin haa sooru. Warra raamaan kan soora gartee gaarii kenneef isin haa godhu. Rabbi bushraa walloo Mawlaa bushraa walloo yaa Rabbi guutii fi muraada jaalalloo keeysa isin haa kaayuu jeeraa Rabbii bal'oo. Keeysa isin haa kaayuu jeeraa Rabbii bal'oo. Rabbii bushraa walloo Mawlaa bushraa walloo yaa Rabbi guutii fi muraada jaalalloo. Keeysa isin haa kaayuu jeeraa Rabbii bal'oo. O deeraa isaa bal'oo keessa isin haa kaayu. Warra deeraa isaa bal'oo keessa kaa'e Rabbi isin haa kaayu. Kasin deeraa isaa bal'oo keessa isin kaa'ee. Ka eega keessa ol seenan keessaan ba'an. San keessa Rabbi isin haa kaayu. Takka takkaan naa kennita walirra naan teessu. Hiraataa naa kennitu laaqana naan geessu. Yaa Mawlaa nuu kennitan nuufi rahima koo mara waliin geessu. Yaa Mawlaa nuu kennitan nuufi rahima koo mara waliin geessu. Kota isinii rahima waliin geessu. San dibii isii dib godhee Rabbi isinii haa kennu. Kasi gartee shamarraniifis haawwaniifis haayyotaafis abbootaafis obaafuu gartee Rabbi kenne warra raamaan akkasiin milkeesse Rabbi isin haa kennu. Isaan nama milkeesse Rabbi isin haa milkeesse isinii haa qindeesse. Rabbi mijjaa nu tolchi raamaanoo mijjaa nu tolchi. Warra wajji teenyu maraa milkiidhaan addaan nu galchi. Rabbi mijjaa nu tolchi raamaanoo mijjaa nu tolchi. Warra wajji teenyu maraa milkiidhaan addaan nu galchi. Rabbi mijjaa nu tolchi raamaanoo mijjaa nu tolchi. Warra wajji teenyu maraa milkiidhaan addaan nu galchi. Boo milkii gama isaati. Akkatti nama milkeessu beeku. Milkii warra galee isin haa godhu. Warra milkiin gal. Boo keessa waatti fudhattanillee isinitti haa godhu. Nama kana teeraa fi marxoo magaalaa Jimmaa dhaqe isin hin godhin. Nama gartee keessatti qabu. Bakkatti fudhatu qabu. San Rabbi isin haa godhu. Kasiif duratti isin haa qabu. Kasi warra asirraa gartee nama gudda jee. Yoo dur ijoollee taatan nama gudda jee Rabbi isin haa katabu. Nimoorii gartee marmaa xiqqoo moobaayil keessatti guuran tanaam. Nimoorii guddoo hawaa cufa gartee waan alama kanaa fuutu. Sanama guddaa keessa kaa'e. Sanuma isin keessa kaa'ee isin haa guddisu. Kasi saniin isin haa guddisu. Kasi gartee gaa bakka Rabbi kadhaan itti toltu. Malee isin hin teessin. Nama Rabbi kadhaan wajji toltu. Sanii wajji malee isin hin teessin. Akkasi gartee gaa kaadhimaa keessan illee hin godhin. Warra raamaan akkasi milkeessin haa godhu. Hafti nama Rabbi kadhaa gatteessee nama Rabbi kadhaa bakka Rabbi kadhaan itti hin taane. San taa'uutu fafa hin baanu. Nama Rabbi kadhaa waan isiin taate hin beekne hojii taa'uuf hafti lama daasanii hin baanu. Nama hojii kadhaan taane. Bakkatti kadhaan taane bakka sanitti isin hin babeessini. Bootaa Rabbi kadhaan itti taatu. Lafa gartee lafee qabdu. Nama lafee qabu. Ka gartee maalummaa Rabbii beeku. Ka dubbii Rabbii beeku. Sanii wajjii warra akkasitti taa'u. Isinumaafuu hin mijjeessin. Ka biraatii hojii taa'uu kwa. Warra gartee raamaan hin mijjeessini. Akkasitti gartee bakkuma itti. Kadhatan horan. Kadhatan harkatan cabsaami irra teeysan tan. Ebar kadhaami. Cabsumatti isin haa milkeessu. Teeysan tan laala irra namni cabsaa dhaqa intala guyyuma san hin galuuni. Arra cabsumu. Warra raamaanii dhaqa. Kan rabbi isin haa godhu. Kasi isaan nama milkeessa isin haa milkeessu. Kasin milkii mana lamaanii. Nuti harka raamaan jala qabne. Eega raamaan kadhattan. Nama isin hin kadhachiisin. Eega raamaanii himattan. Namatti isin himachiisin. Warra raamaan isaatti himatu. Hawlaa raamaan duraan deemu. Kan rabbi isin haa godhu. Kasi gartee raamaan irra hadoo deemu. Kan rabbi isin haa godhu. Akkasi gartee hormaanni keessan. Kadhaa kadhattan. Baankii raamaanii qaban beekaa malee hin taanetti lakkaa'ina baankiidha cheekaanii fudhatanii akka maallaqa baankiiti. Duruu rabxaan achi kaa'amtee jirti cheekuma qofa fudhatanii deeman. Adadatti haajamteen baankii isaatii baafatu. Warra achii baafatu san isin haa godhu. Akkasi gartee warra baankii isaatii. Akkasi baafate isin haa godhu. Akkasi san isin haa milkeessu. San isin haa milkeessu. Akkasi warra raamaan akkasi milkeessu isin haa godhu. Akkasi gizee gartee namni dhufuu dhuftan. Akkasi qaallichi baree wanna jeeyyan akkasi badaaja bakka dhayxanillee dhayxan. Afaan keessan dhara isin haa dhoorku. Akkasi qaallichi rabbi kadhataati warra muummee soolee jedhanii qaallichi jira. Sagantaan wadaaja nu yaamne. Boru goone jettanii maal godhan isaan kalee godhanii mi. Inni har'a godhan jee dhufe yogga dhufanuu wadaanyi ka'ee mi. Akkasi yaaboo maaliif duba kalee na yaaminaa jeeni. Boo nuti kunoo sangaa kalee ciqqalle. Gaddeemi baala san keessa laalladhu kwa. Jaaniin hin baan. Anjama bara baala galtee dibicha keessa qalan. Akkasi baala ka. Akkana gaddaan godhu kwa. Rabbii yoo fedhe marsa foonuma hin jirre Jibriil hin geessi jaaniin baan. Akkasi geessinu kun hogga baala irraa achi haadhu kwa tafti guutuu duubaa tun takka guutuun ta dibichaa jalan teessuu hin baan. Akkasi gurbaan dardaraa tokko dhufee kaa. Akkasi ibidda lafa shidee akkanumatti ibiddarra qabeefi hin baan akka duraa lafaan hin tuqin irra gara gaggalchee kaa wanti nu ulfaattiimi. Akkasi irra qabeefi guwaatee akkasi kenneefi harkatti goolleesseefi kaa. Warri muummee soolee allaattii waan marree walleen qalma irraa oolee. Warri muummee soolee allaattii waan marree walleen qalma irraa oolee. Daaraanillee narraan tuyne yaaboo harkuma naatti goole. Rabbi si haa kennu yaaboo tan qaadhimaan kadhatee firraa irraa oole. Rabbi si haa kennu yaaboo tan qaadhimaan kadhatee firraa irraa oole. Akkasi gurbaa harka daaraan narraan tuyne harkuma naatti goolle ishee jechuudha. Dadhabeellee daaraan lafaan hin tuyne jechuun irraa. Akkasuma bara harka isaa irra naa bilcheesse jechuudha. Akkasi gurbaa akkasi namaa goolle. Tan qaadhimaan kadhatee kaa. Si dura bilcheesse irraa oole. San si haa kennu jeen hin baa. Etan ittiin bilchaan. Akkasi rizqiis. Ka bilchaattee gartee kaa. Wayii deemuuf irraa oole. Kama rabbi isin haa milkeessu. Isin haa milkeessu. Warra akkasiin laaftutti afata afoon illee barbaaddu. Inni allaatti samii keessa barbaadeen bana warri muummee soolee waaqa kan jee karaa san. Allaattii dhagarree kaa dhiiroo irraa oolanii jeen baan. Akkasitti irraa oolanii isin dura fixanillee kaa. Akkasii afaan keessan dhara isin dhoorkee. Baaluma keessa baalli isinitti haa qabu. Baddannoon diillalla keessa buluun taatu. Baddannoon diillalla keessa buluun taatu. Kaadhimaan ijoollee teenyaa nama biraan taatu. Qeebaltiin du'aayii warra rabbii wayita biiftuun baatu. Qeebaltiin du'aayii warra rabbii wayita biiftuun baatu. Kasi biiftuma baatu walitti. Koti isin haa godhu. Eessanumaan gartee milkii walitti. Koti isin haa godhu. Ee gartee rizqiin isinii qaadhime. Nama biraan taatu. Kasi gartee kana. Kasi gartee teessan nama biraan taatu. Warra moolaan akkasi gartee milkeessa isin haa godhu. Quuqaa isin irraa buqqaasu. Namarraa buqqaasu isa. Yoo ka du'aa namaa qeebalu. Isinii haa qeebalu. Kasi isaan namaa qeebala rabbi isin haa qeebalu. Muraada keessan isinii haa guutu. Muraada namaa guutu. Isarra isinii keenye. Isarra isinii hirkifne. Kasi warra raamaan akkasi milkeessa isin haa godhu. Yaa Rabbi koo na jalaan didinii naa dhagayi. Alan na laaffisinii deeruma teetiin nagayi. Yaa Rabbi koo na jalaan didinii naa dhagayi. Alan na laaffisinii deeruma teetiin nagayi. Yaa mawlaa koo na jalaan didinii na dhagayi. Alan na lakkisinii deeruma teetiin nagayi. Yaa mawlaa koo na jalaan didinii na dhagayi. Alan na lakkisinii deeruma teetiin nagayi. Odeeraa isaatiin isin haa ga'u. Alatti isin lakkisinii. Warra deeraa isaatiin rabbi ga'e rabbi isin haa ga'u. Qoolittiin jira jabduu, qoolittiin jira jabduu. Abshirnaan jira rabbii kiyyan dhabduu. Qoolittiin jira jabduu, qoolittiin jira jabduu. Abshirnaan jira rabbii kiyyan dhabduu. Qoolittiin jira jabduu, qoolittiin jira jabduu. Abshirnaan jira rabbii kiyyan dhabduu. Qoolittiin jira jabduu, qoolittiin jira jabduu. Abshirnaan jira rabbii kiyyan dhabduu. Waa abshiiriin dhabdan rabbi siin haa godhu. Ee abshiiriin gartee shiiraa isaa keessa jiraatu siin haa godhu. Shiiraa jannataa, shiiraa addunyaa, ta akhiraa, ta firdawsi, jaalalaa, ta ilmiidha, ta gartee ilmiidha, ta gartee rizqiidha, ta quraanaa, ta hadiisa, ka san keessa gartee rabbi siin haa kaa'u. San keessa rabbi siin haa kaa'u. Warra iristi san dhaalchise rabbi siin haa godhu. Warra san kasaareef rabbi siin haa godhu. Kasaaraa duraa rabbi siin haa baasu. Rabbii guddaa nu dhaabi kee jal'aaba. Nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nu kennime teetan qabne hisaaba. Rabbii jabaa nu dhaabi kee jal'aaba. Nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nu kennime teetan qabne hisaaba. Rabbii jabaa nu dhaabi kee jal'aaba. Nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nu kennime teetan qabne hisaaba. Rabbii jabaa nu dhaabi kee jal'aaba. Nun dhaabinii fuulli namaa azaaba. Yaa Rabbi nu kennime teetan qabne hisaaba. Boota hisaaba hin qabne isin haa kennu. Yaa boota hisaaba hin qabne isin haa kennu. Yaa Rabbi na oli guuzaan si kadhe. Yaa Rabbi na oli guuzaan si kadhe. Na qabbanee si gubadhee belbelee. Jeen dhabu wallaahi siin kakadhe. Achuman na muri duruun qabadhe. Waa kanamaa kana waanan tuffattu hubadhe. Yaa Mawlaanaa oli guutaan si kadhe. Na qabbanee si gubadhee belbelee. Jeen dhabuu wallaahi siin kakadhe. Finfinneen nu muri duruun qabadhe. Waa kanamaa kana waanan tuffattu hubadhe. Yaa Mawlaanuu oli guuzaan si kadhe. Na qabbanee si gubadhee belbelee. Jeen dhabuu wallaahi siin kakadhe. Finfinneen nu muri duruun qabadhe. Waa kanamaa kana waanan tuffattu hubadhe. Waa kanamaa kana waanan tuffattu hubadhe. Aboo Finfinneetti isin haa muru. Magaalaa guddoon rabbi isin haa muru. Magaalaa xixiqqoo keessaa mi gandaa kaabaa kanaa mi gartee Finfinnee rabbi isin haa muru. Aboo Finfinnee irraa Makkatti isin haa muru. Makka irraa Madiinatti isin haa muru. Lafa ulfaattuu lafa kabajamtuu ta gatii qabdu rabbi isin haa muru. Kasi bakka gatii qabdu bootaa isin haa qabu. Kasi fedhum wal dara maaramirraa namaa fuudha. Gartee gaa'ela maaramirraa namaa fuudha. Warra raamaan akkasii bootaa raasaa gartee Finfinneetti kenneef rabbi isin haa qabu. Magaalaa gurguddoo cufa keessaa gartee bootaa isin haa qabu. Akkamittiin hin jirtu rabbi bira. Kanaaniin harkadhaan hin jirtu. Rabbi ooyiruu tanan naa kadhuun jedhaniin kadhatan. Dukkaana kanan naa kadhuun jedhaniin. Namni durjii dhawatanii meeshaatti naa guuti jedhanii garsiifatan nama malee. Rabbi dirree adii dhagaa calalaqaa irra teesseetu miliyoona gandaa dhalu san naa dhalchiisuu jettee dirree adii teessee irra kadhattee sii kennuun rabbi rabbi ta'uu beekti. Lafa dirree adii teessee karaa rabbi saniin beekte dukkaanatti warra wanni jee gartee kajeellaa. Dachii erbee tanarra taa'uumi. Raaree rabbi ichi niyatee kakatu. Kadhatu. Kan harkatu gartee rabbi isin haa godhu. Kasii warra san harkate rabbi nu haa godhu. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Nu karaa badee nu dhiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee keessa nu jiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee qalbii nu jiisi. Mee tawbaa nu yaadachiisi. Goggoynee qalbii nu jiisi. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa. Yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa. Yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa. Yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa. Yaa Rabbi shaadaa godhii. Bahariis barraa godhii barraas taakkuu nu godhii. Husnal khaatimaa teenya tagalaa. Yaa Rabbi shaadaa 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 godhii. Warra shaadaan gartee khaatimaa tolchiteef Rabbi nu haa godhu. Kalimaan isaanii tarraa boodaa shaadaa taateef Rabbi nu haa godhu. Warra kalimaan isaanii ta boodaa shaadaa taateef Rabbi nu haa godhu. Warra raamaan qabsiise Rabbi nu haa godhu. Warra raamaan kalimaan isaanii tarraa boodaa kalimatan xayyibaa taateef nu haa godhu. Kalimatan xayyibaan Rabbi isin haa milkeessu. Kalimatan xayyibaan miraasa isinii haa taatu. Kalimatan xayyibaan soora isinii haa taatu. Kalimatan xayyibaan dhiiga isin haa tolchu. Kalimatan xayyibaan gartee hayaata isin haa tolchu. Kalimatan xayyibaan warra jiraate isin haa godhu. Warra jiruun saniin tolte isin haa godhu. Warra jiruun saniin tolte Rabbi isin haa godhu. Kalimatan xayyibaan isin haa tolchitu. Hiree teessan haa tolchitu. Harkata keessan haa tolchitu. Barnoota keessan haa tolchitu. Teessuma teessan haa tolchitu. Kadhaa teessan haa tolchitu. Du'a teessan haa tolchitu. Qabrii keessan haa tolchitu. Kaafama keessan haa tolchitu. Akkasi gartee siraat keessan haa tolchitu. Akkasi gartee dirree maasharaa haa tolchitu. Akkasi hiree gartee mana lamaanii isin haa tolchitu. Warra hiree mana lamaanii gartee tolchitu Rabbi isin haa godhu. Akkasi gartee gaa warra isin jiraatu isin haa godhu. Miftaa waa cufaa isinii haa godhu. Kaznaa waa cufaa isinii haa godhu. Baankii waa cufaa isinii haa godhu. Akkasi gartee gaa goda dheebaa isinii haa godhu. Warra goda dheebaa taateef Rabbi isin haa godhu. Warra saniin milkaa'u isin haa godhu. Warra san milkaa'u isin haa godhu. Kalimatan xayyibaa milkooyinaan humaan hafnee qulfii waa cufaa harka isaanii taate Rabbi isin haa godhu. Akkasi warra qulfii waa cufaa harka isaanii taate Rabbi isin haa godhu. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. أبشر يا بوليس يوم افتى ربما ربنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. أبشر يا بوليس يوم افتى ربما ربنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. أبشر يا بوليس يوم افتى ربما ربنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. أبشر يا بوليس يوم افتى ربما ربنا. آلا کا چلے اما خج میں مشاونی اوسون صبرے تاؤ خود میں مراننی اوسون صبرے تاؤ خود میں مراننی. آلا کا چلے اما خج میں مشاونی اوسون صبرے تاؤ خود میں مراننی اوسون صبرے تاؤ خود میں مراننی. آلا کا چلے اما خج میں مشاونی اوسون صبرے تاؤ خود میں مراننی اوسون صبرے تاؤ خود میں مراننی. اسما صبرتنی تیزنی ور مرانی میں بجنا اسما صبرتنی تیزنی ور مرانی تو ربنا. الہنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. تدبرتے دبرتے نتندے بسنگنا. الہنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. تدبرتے دبرتے نتندے بسنگنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. تدبرتے دبرتے نتندے بسنگنا. إلهنا ربنا واغفر لنا ذنبنا. تدبرتے دبرتے نتندے بسنگنا. بہت دبرتے ولی شریتندے بسنگنا. Ikka keenyatti rabbiin deebisin. Gabaree teenyatti illee deebisin. Magaalaa teenyatti illee deebisin. Booka ciisu jiru rabbi haa milkeessu. Ka baadiyyaa jiru rabbi haa milkeessu. Ka fagoo jiru rabbi haa milkeessu. Ka xiqqaadhaa rabbi haa milkeessu. Ka ooyiruu keessa jiru rabbi haa milkeessu. Ka mana jiru rabbi haa milkeessu. Ka magaalaa keessa jiru rabbi haa milkeessu. Ka ciisee aammin jiru rabbi haa milkeessu. Ka ciiftee aammin jettullee rabbi haa milkeessu. Shamarranis rabbi haa milkeessu. Shabaabaas rabbi haa milkeessu. Haawwanis rabbi haa milkeessu. Dhiiraas rabbi haa milkeessu. Warra halkaniitis rabbi haa milkeessu. Ka guyyaallee rabbi haa milkeessu. Ulamaa'is rabbi haa milkeessu. Darasaallee rabbi haa milkeessu. Daanyaa biyyaallee rabbi haa milkeessu. Guyyi bulchaa biyyaallee rabbi haa milkeessu. Abbaa raddaallee haa milkeessu. Abbaa gandaallee haa milkeessu. Akkasi gartee warra wajjin jiraannu cufa rabbi nu haa milkeessu. Ka du'aa'ii naa godhaa jee nu dhaammate cufa rabbi haa milkeessu. Obboleessa keenya kan nu dhaammate rabbi haa milkeessu. Obboleettii teenya ta fagoo jirtu ta du'aa'ii naa godhaa jettu cufa rabbi haa milkeessu. Ta as jirtus rabbi haa milkeessu. Kan nu bira jirtu haa milkeessu. Kan nu bira hin jirres rabbi haa milkeessu. Cufa gartee nama rabbi naa kadhadhaa jiru cufaafu rabbi nurraa haa ta'u. Warra raamaan ta'eef rabbi nu haa godhu. Warra raamaan ta'eef rabbi nu haa godhu. Kasi haajaa cufaafu rabbi isin haa baasu. Warra raamaan gartee gaa milkii addaatiin galchi rabbi isin haa baasu. Haajaa adda addaa warra gartee tajattanii kadhattanii mitan ji'inillee isinii haa kennu. Tan himattanii mitan himatanillee isinii haa kennu. Tan isin beeytanii mitan beeynillee isinii haa kennu. Akka godhee godhee gartee teessaniin walitti isin haa baasu. Ka godhee godhee bakka teessan rabbi isin haa kaasu. Ka godhee godhee qamisa keessan isinitti haa kaasu. Ka godhee godhee hiree teessan milkii isinii haa godhu. Hongoo gartee mawjaa isinirraa haa qayyaru. Warra raamaan gartee mawjaa irraa qayyaru rabbi isin haa godhu. Akkasii warra wal jaalalaan milkaa'u isin haa godhu. If dura rabbi isin haa qabu. Warra raamaan if dura qabe rabbi isin haa godhu. Raamata isaa rabbi nu haa godhu.